Maqaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu sadan waaqayyo tokkoon ameen. Maatiyoon waaqayyoo biyya keessaaf biyya alaa teessanii TV Ortodoksii Itoophiyaa kan daawwatan hundumti keessan nagaa faraarri waaqayyoo bakka jirtanitti isin qaqqabu isiniif haa baay'atu jecha hadda guyyaa hadda sanbata jahaffaa guyyaatti kabajnu kana mata duree kitaaba qulqulluu keessatti caqasamee Wangeela Maatiyos boqonnaa 25 lakkoofsa 21 ka'umsa godhachuudhaan Waaqayyo abbaan keenya nu barsiisa. Mata dureen barnoota keenyaa har'aa xiqqoof amanamteettaa isa hedduu irrattiin si muudaa kan jedhu ta'a. Sagaleen caaffanni kun kan dubbatame gooftaa keenya qoricha keenya Iyesuus Kiristoosiini. Garuu kan itti fakkeeffamee itti dubbatame akka seenaan kitaaba qulqulluu kun tarreessutti gubbaarraa kaafneet ilaalla. Gooftaan tokko yookaan abbaan qabeenyaa tokko yookaan mootiin tokko namoota amanamoodha jedhamanii yaadamaniitiif qabeenya isaa akka isaan itti hojjetanii ittiin daldalanii ittiin bu'aa buusanii fi eeganiitiif aangoo kennee fi qabeenya kennee fi makliitii kennee fi imala fagoo taasisee jedha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 25 irraa kaafnee gaafa ilaallu namoota isa tokkootiif kennaa 5 yookaan makliitii 5 kennee fi isa tokkoof immoo isa lammaffaatiif immoo makliitii yookaan kennaa 2 kennee fi isa tokkoofis immoo tokko kennee fi itti hojjedhaa itti bu'aa buufadhaa jedheenii imala fagoo taasisee jedha kitaabni. Gaaf tokkos gooftaan abbaan qabeenyaa lakkoofsa 15 gubbaa gaafa geenyu qabeenya isaa bulchuudhaaf kennaa isaa kenne sana ilaaluudhaaf harkaa fudhachuudhaaf to'achuudhaaf kan eebbifamu eebbisuudhaaf kan abaaramus immoo adda baasuudhaatiif gara qe'ee isaatti deebi'ee jedha. Gaafa kana abbaan 5 kennameef kuni qabeenya isaa 5 bu'aatti dabalee 10 godhee yaa gooftaa yaa mootii kushannaaf kennitee turte ittiin daldaalee ittiin hojjedheen 5 bu'aa itti buuseen kunoo kurnansaa siif fideeraa kennaan kee ulfina qabeessaa kennaan kee eebbadha eebbanaaf kenniteef kennaanaaf kenniteen bu'aa hojjedhee buuse kana narkaa fudhu ittiin jedhe. Abbaan qabeenyaas mootiinis akkas jedheen ati garbicha isa amanamaa xiqqoodhaaf amanamteetta isa hedduu irratti isa baay'ee irratti immoo sin muudaa gammachuudhaan gara maasaraa abbaa kootti gara galma abbaa kootti gara mana jireenya abbaa kootti seenii galii ittiin jedhee jedha. Inni lammaffaas kennaa isaaf kenname makliitii isaaf kenname kana ittiin hojjete bu'aa 2 buusee 4 godhee fideefi isaanis akkas jedhe yaa gooftaa makliitii 2 naaf laatte yookaan kennaa 2 naaf laatteetta ittiin hojjedheen bu'aa ittiin buufadhee ittiin jiraadheen kunoof 4 taasisee siif fideeraa ittiin jedhe. Gooftichis ati yaa garbicha koo isa amanamaa waan gaaris gooteetta waan xiqqoofis amanamteetta isa baay'ee irrattis sin muudaa gammachuudhaan gara abbaa kootti gara galma abbaa kootti seenii galii ittiin jedhe. Inni sadaffaanis ni dhufee jira. Akka fuuldura isaa dhaabbatee fuuldura gooftaa sana dhaabbatee abbaa qabeenyaa fuuldura dhaabbatee ati nama gara jabeessa ta'uu kee waan an beekuuf osoo hin facaasiin kan funaantu osoo hin hojjetiin kan nama gaafatu waan taateetiif si sodaadheen kennaa naaf laatte tokkittii kana si sodaadheen awwaalee dhoksee kaa'ee siif fidee kennaa kanas immoo kunoo narkaatii fudhadhuuttiin jedhe. Gaafa kana abbaan qabeenyaas gooftichi akkasittiin jedhe ati garbicha isa hin amanamne isa abaaramaa osoo hin facaasiin kan hammadhu otoo hin kenniin kan fudhadhu ta'uu koo gara jabummaa koo maaliin bartee ati siif
gaddaa boo'ichatu ta'a. Kan isa harka jiru kana harkaa fuudhaa. Kan hojjetee bu'aa biraa buufate kanaatiif dabala. Isa kana garuu gara dukkanaatti gadi baasa. Achi ilkaan riguu fi boo'ichatu isaatiif malaa ittiin jedhe. Maatiyoon Waaqayyoo bakka jirtan teessanii sagalee jireenyaa kanaa kan dhaggeeffattan hundumti keessanuu kan Waaqayyo ittiin hojjedhaa isiniin jedhee isiniif kenne akka yaadattani guyyaadhaa yaadannoo goonee kan isinitti maatii jiru. Sagaleen Waaqayyo yeroo hundumaa haaraa waan ta'eef jireenya keenya keessatti haaraadha. Fakkeenyi kun kan ittiin fakkeeffame abbaan kennaa arjaan inni makliti 5 kenne inni makliti 2 makliti 1 kenne Waaqayyo gooftaa keenyadha. Kan kennameef immoo akka hiikni mana kiristaanaa Ortodoksii Itoophiyaa kennatutti abbootiin hangafoonni sirna ijaaran seera baasan mana kiristaanaaf muudama kennan mana kiristaanaaf eegumsa taasisan makliitiin 5 kan kennameef abboottan keenyadha. Abboottan kun waan ta'aniif jireenyi isaanii hojiin isaanii bahaaf galmi isaanii dhimma mana kiristaanaa sirna mana kiristaanaa eegsisuu fi akka manni kiristaanaa barbaaduuf akka Waaqayyoon saba isaatti gaggeeffamu barbaadutti kan gaggeessaniif aangoo kenneef. Aangoo bulchiinsaa, aangoo eegumsaa, aangoo muudamuu kennuu, aangoo fayyina kennuu, aangoo kanasii kennameef. Warri akka Phaawulos akka Phexros hojjetanii bu'aa buusaniin galmeen bu'aa isaanii galmaa'eef Waaqayyoon isin gammachuudhaan gara mana abbaa kootti seenaa. Ati hoolaa isa amanamaa, ati garbicha isa amanamaadha isa jedhamu sanadha. Akkasuma abboottiin kennaan kun kennameefi qomoodhaan qabamanii fedhii biyya lafaatiin qabamanii cubbuu biyya lafaatiin hatamanii fedhii biyya lafaatiin qabamanii bukkeetti goranis immoo ittiin gaafatamu yaa ijoollee Waaqayyo. Sagalee kana kan dhaggeeffattan abbootiin luboonni tajaajiltoonni manni kiristaanaa irra jireessa guyyaan lallabni kun isiniin laallata. Waaqayyoon isiniin hoolota isaa irratti isin muude mana kiristaanaa irratti kiristaanoo irratti haala ittiin gaggeessuudhaa qabdan haala ittiin bulchuudhaa qabdan haala ittiin gaggeessuudhaa qabdan sirna ijaaree isiniitiif kenne adaraa isiniitiif kenname kana kam akka ta'e hubadhaa ilaala. Warri faaruun isiniif kenname warri barsiisuun isiniif kenname warri muuduun isiniif kenname warri kennaan fayyisuutiin isiniif kenname warri kennaa haraarsu isiniif kenname kennaa keessan ittiin hojjedhaa ittiin hojjechuutiin baannaan itti gaafatamtu kiristaanota. Inni lammaffaan kennaan lama kan kennameef abbootii keenyaa luboota tajaajiltoota mana kiristaanaa abbootiin luboonni jireenya biyya lafaa jiraachaa hojiin isaanii jireenya isa samii irraati. Sirni qulqulleessaa, sirni haraarsu, sirni gaabbii kennanii Waaqayyo isaa hiiku jedhanii hidhaa nama hiiku kan isaaniitiif kenname. Biyya lafaa irratti kan isaan fakkaatu immoo haadha warraa horatanii gaa'ela sirna qabeessa horatanii firii dabalaa kennaa akka deemaniif aangoon lamaaf kennameef. Isinoo kennaa keessaniitiin hojjechaatii jirtu. Ijoollee gaabbii keessan tiksaatii jirtu. Sirna qulqulleessaa sirnaa hojjechaatii jirtu. Kennaan manni kiristaanaa isiniif laatte, adaraan manni kiristaanaa isiniif laatte sirnaan bahachaatii jirtu. Isa kanas of ilaaluun barbaachisaadha kiristaanota. Abboottanni luboonni kennaan isiniif kenname kennaa laayyoo miti. Kennaa kana Waaqayyo isiniif kenne namaan isiniif hin kennamne. Tajaajiltoonni barattanii waan hubattaniif miti. Filannoon keessan Waaqayyo biraati. Garuu waan filatamtanii waan amanamtanii isinitti kenname kanaatiin hojjechaatii jirtu. Amanamtaniittu bu'aatti buusaatii jirtu. Inni sadaffaan tokkotti kennamee awwaale. Warra amantiin kennameef, warra bilisummaan kennameef, warra jireenyi kennameef, warri dhiiraa gaafa guyyaa 40ffaa, dubartoonni gaafa guyyaa 80ffaa amantaa
ittiin fayyitan, ittiin ceetan, ittiin jiraattan, ittiin bilisoomtan, ittiin jireenya argattan isiniif kenname kanaan sirna isheetiin jiraachaati jirtu. Kennaa ishii eegaatii jirtu. Ulfina ishii isiniif laatte eegaatii jirtu. Baay'een keenya kan oollu oolmaan keenya mana Waaqayyoo keessa otoo hin taane manneen Waaqa tolfamaa oolla. Kennaan Waaqayyo nuuf kenne, bilisummaan Waaqayyo nuuf kenne, fayyinni Waaqayyo nuuf kenne itti fayyadamuu baannaan nuti garbicha isa hin amanamne waan ta'eetiif gara dukkanaatti gatamna. Kiristaanota kennaa isiniif kenname hubadhaa. Kanaatiif wangeela Maatewos boqonnaa 24 lakkoofsa 45 irratti isa kamii garbichi amanamaanii jedha. Nama biraan gaafatiinaa kiristaanotaa of gaafadha. Kennaa isiniif kenname irratti isin amanamoodha. Musee sirriitti ni beektu. Museen gaafa mana Fari'oon keessa ture. Mana Fari'oon keessatti hojiitti kennameef amanamaa ture. Waggoota 40tiif. Erga saboonni koo garboomanii an bilisummaa hin fedhu jedhee godaaneeti. Mana Fari'oonii bayeeti. Waaqayyoon barbaadee Waaqayyoon erga argate Waaqayyoon saba koo bilisa naaf baasi jedhe ofiisaa du'aa of kenne, ofiisaa hidhaaf of kenne, ofiisaa dullaaf of kenne, ofiisaa beeluuf of kenne, ofiisaa arrabsoof of kenne aarsaa saba isaatiif taasisee saboottan Israa'el waggaa 40 guyyaa duumessaatiin ulee Waaqayyoo irraa fudhateetiin galaana addaan kute dhakaa gogaa bishaan burqisiisee saba Israa'elitiin bilisummaa foonii jalaatii baase. Garbummaa cubbuu jalaa ilmi Waaqayyoo akkuma nu baase Fari'oon jalaatii Museenis saba kana baase. Amanamummaadhaan kennaatti kenname amanamummaa Waaqayyoodhaaf amanameeti. Kiristaanota abbaa keenya Abrahaamitiin yaadadha. Abbaan keenya Abrahaam Waaqayyoon isa waame Waaqayyoodhaaf amaname kennaatti kennameen oolmaa isaaf oolameen amanameet seera uumamaa boqonnaa 22 lakkoofsa 12 gubbaa akkuma agartan kan siif kenne naaf kenni ittiin jedhee Waaqayyo gaafate kan isaaf kenname sanaa deebisee kennuudhaan amanamummaa Waaqayyo waliitiin qabu argisiisee kiristaanota. Dargaggeessa ilma Yaaqoob Yoosef yoo fudhattan mana Phiixifaaraa keessa jiraatu sana seera uumamaa boqonnaa 39 gubbaa akkuma argitan mootiidhaaf amaname Waaqayyoofis amaname foon isaa adabee simmeetii kootiif hin bitamu foon koof hin bitamu jechuudhaaf dhugaatti kennameef kennaatti kennameef amanameet injifate foon isaa namaafis amanamuun Waaqaafis amanamuun nama badhaasa. Mana kiristaanaatiif amanamuun nama badhaasa. Yaa ijoolleen Waaqayyoo isin eenyuun fakkeenya fudhattu? Eenyuun fakkeenya taatu? Baay'een keessan aangoon Phexros isiniif laatamee warri Makliitii 5 isiniif kenname kun Phexros hanga du'aatti jireenya isaa mana kiristaanaatiif kenne baadiyyaaf magaalaa biyyaaf biyyarra naanna'ee waan filatameef muudama kennuun cuubuudhaan barsiisuudhaan warra dhibameef kadhannaa gochuudhaan kan isatti kenname hanga du'aatti hanga gadi gombifamee fannifamuutti kennaatti kennameef nama amanamee darbedha kiristaanota. Bu'uurri keenya abbaan fakkeenyaa keenya Phexros abbootii keenyaatiif. Phexros kennaatti kennameetiif nama amanamedha. Aangootti kennameetiif nama amanamedha. Phaawulos erga waamamee booddee erga filatamee booddee erga karaatti deebi'ee kennaan Waaqayyotti kennamee booda lallabaa cimaa hojjetaa cimaa nama Waaqayyoof jilbeeffatu isa cimaa meeshaa isa filatame jedhamee akkuma dubbatameef biyyoottan maqaa dhoofnu kana hundumaa irratti biyyoota 14 ergaa barreesse ergaa jajjabina ergaa barsiisa
qaamaan achitti argamuudhaan garuu dhumarratti amantaa koos kennaa koos bakka yaraatti bakka hin taanetti ingatu jechuudhaan Phaawulos magaalaa Room keessatti of dabarsee kenne. Abboottan keenya kan of dabarsanii of kennitan eenyuufi? Eenyuuf of kennitan? Of jaallachuuf, fira qofa jaallachuuf, ganda qofa jaallachuuf, maatii qofa jaallachuuf moo jaalalli manni kiristaanotaaf qabdu, jaalala Kiristoos nama hundumaatiif qabu muudama irratti muudamtan sana milkeessuudhaaf jirtu kiristaanota abbootiin keenya. Isa kam keessa jirtu mee ilaala? Eenyuuf amanamtan? Addunyaaf moo Waaqayyoodhaaf? Mootummaa biyya lafaatiif moo mootummaa Waaqayyootiifidha? Kan isinitti kenname amanamtaniif jirtu? Yoo Waaqayyo gaafa dhufee gaafii kana isin gaafatu deebiin keessanoo maal ta'a laata? Maal deebisna? Kiristaanoon maal deebisna? Tasalonqee lammaffaa boqonnaa 3 lakkoofsa 6 hanga 11 yoo dubbistanii nutis isa fakkaannee akka deddeebinuuf akka sirnaatti gad of qabnee akka adeemnuufi seerri nuuf kennameeraatii jira. Akka sirna mana kiristaanaatti, akka sirna kiristaanaatti, akka sirna amantiitti, akka sirna wangeelaatti, akka sirna namummaatti akka deddeebinuuf malee akka fedhii biyya lafaatti, akka fedhii fooniitti akka deddeebinuuf nuuf sirni nuuf hin kennamne. Sirni nuuf kenname sirnatti hin fayyinu. Sirni nuuf kenname sirnatti hin ceenee ittiin ceesisnu. Kan awwaallee irra teenyu miti. Kan machiidhaan dhoksinuu miti. Kan sobaan dhoksinuu miti. Kan qomummaan dhoksinuu miti. Kan ittiin jireenya biyya lafaatiin dhoksinuu miti. Isin soogidda biyya lafaati kan jedhamne. Nuti soogidda biyya lafaa, biyyi lafaa kun nu imminyoofti eegga ta'eeti. Kan ittiin minyeessinu sagalee Waaqayyoof dhugaa wangeelaatiin waan ta'eetiif dhuguma dhugaa wangeelaa nuuf kenname kanaan deddeebi'aaf deddeebisaatii jirraa jennee of haa ilaallu. Eenyumaan otoo hin taane namoonni sagalee kana dhageessatan hundumti keessanu tsooma guddaa kana keessatti kan yaadannu waan gooftaan keenya qorichi keenya Iyesuus Kiristoos nu bu'uureessedha. Fakkeenya nuuf ta'edha. Ilmi Waaqayyo ofiisaa ilmaan namaatiif kenne. Ergamni abbaan isaa kenneef kakuun addaamitiif galame sun eeyyama isaatiin nama ta'e foon namaa uffatee du'ee du'a addaam balleessuuf ergama kanaaf dhufe. Isa kanas in raawwate. Du'a koof du'a keessan du'ee jireenya nuuf laate. Of dhiise. Isin of dhiistaniittu. Addunyaa dhiistaniittu. Kabaja biyya lafaa dhiistaniittu. Of jaallachuu dhiistaniittu. Teessoo jaallachuu dhiistaniittu. Kiristaanotaa yoo of ilaallee nuti kennaa nuuf kenname biddeen gooneerra. Kennaa nuuf kenname of tuulummaa gooneerra. Kennaa nuuf kenname teessoo godhanneerra. Kennaa nuuf kenname akka waan Waaqayyoon nuuf kennetti ilaallee bukkeetti dhiifne nuti addunyaa duukaa buuneeti jirra. Haa dammaqnu kiristaanota. Abboonni dammaqa. Waaqayyoon hin dhufa. Kaleessa akkuma lallabame Waaqayyoon ifatti ni dhufa. Mul'ata Yohaannis 22:12 akka barreeffame andafee nan dhufa. Hundumaafiyyuu akka hojii isaaniitti miindaa isaanii nan kaffalaafii jedhe. Abbaa shaniitti yoo hojjeteera ta'e eebba abbaa akka argatuuf, eebba jireenyaa akka argatuutiif gatiin isaan harka jiraa nan kaffalaafii. Abbaan lamaa itti hojjeteera yoo ta'e gatiin isaan harka jira yemmuun dhufu dafeen dhufaatii an harkaatii nan kennaaf anatu kaffalaafi
gatiin isaa ana harka jira. Hubadhaa kiristaanota maal heddu filannoon keessan maal? Jireenya moo du'a? Dukkana moo ifa? Namni ilma waaqayyoo hin qaban, namni isaan hin jiraan, namni sirna wangeelaa hin kabajne, namni sagalee waaqayyoon hin jiraanne eebba hin qabu. Eebbi kan jiru sagalee waaqayyootiinidha. Eebbi kan jiru waaqayyootiinidha. Dallaa mana waaqayyoo keessaatii hin bayina. Ijaja mana waaqayyoo keessaatii hin bayina. Ulfina mana waaqayyoo keessaatii hin bayina. Yoo uffannee nutti bareede simboo kana kan waaqayyo nuuf kennedha. Yoo qaama keenyaan bakka jiru bakka sochoone fayyaa waaqayyo nuuf kennedha. Yoo qabeenya horannetti hin sochoone qabeenya nuuf kenne qabeenya waaqayyoodha. Wanti qabnu kan waaqayyo irraan hin taane tokkollee gonkumaa hin jiru. Ofummaan keenya biyyee kan turre hafuura isaa gaafa nuu kenne nama socho'u nama jireenyaa taane yaa kiristaanota. Inni ittiin of tuultu fayyaan waaqayyo sirkaa fudhate taanaan Iyyoob irraatii baradha. Qabeenyas yoo ta'e fayyaas yoo ta'e rukutamee argeera. Humna yoo ta'e Saamsoon irraatii baradha. Aangootti humna ittiin of tuulu kan inni ittiin Filisxeemota ittiin dhiphisaati ture gaafa inni waaqayyoof sagalee waaqayyoo dhiisee in salphate. Kan qabeenyi isiniif kenname qabeenya dhuunfaa taasistan dammaqaa. Kan hiyyeessaatiif sheerii godha. Kan hin qabneef laadha. Isa hidhamee gaafadha. Isa bades barbaada. Lallabdoonni of tuulummaa agarsiiftan gad of deebisa. Tajaajilaa amanamaa ta'a. Wangeelli amanamummaa barbaada. Sagaleen waaqayyoo amanamummaa barbaada. Waaqayyoo dabalee akka nu eebbisuuf uffanni keenya, kabajni keenya, jireenyi keenya, biddeenni keenya, kabajni ilmaan namaarraa arganne sagalee waaqayyootinidha. Sagalee waaqayyootinidha. Galaatiyaa boqonnaa 5:22 irraa kaaftanii yoo ilaaltanii firii hafuuraa ilaala. Isaan sana keessaa kan nuti raawwanne tokko jira jedhaa ilaala. Gad of qabuun jira. Wal jaallachuun jira. Ulfina walii laachuun jira. Wal barbaaduun jira. Wal gargaaruun jira. Gara laafummaan hin jira. Dhaabadhaa of ilaalaa kiristaanonni. Uffanni keenyaaf miidhaginni keenya waaqayyootiin ala hin jiru waan ta'eetiif. Kitaaba kan akka dubbistaniif Galaatiyaa 5:22 irraa kaasaatii dubbisa. Amantoonni warri kennaantiniis kenname abbootii keenya warra kaleessa sagalee waaqayyo dubbii waaqayyo isinitti himanii sirna mana kiristaanaa isinitti himanii kiristaanaadhaan nama hafuuraa akka taatan dubbii waaqayyo isinitti himan bu'uureeffadhaayii jedha kitaabni. Ibroota boqonnaa 17 irraa kaasaatii dubbisa. Warra dubbii waaqayyo isinitti himan warra waaqayyoon fakkaatanii akka adeemtaniif isin barsiisan sana abboottan keessan kana fakkeenya godhadhaayii bu'uura godhadhaayii isaan ilaalaati deddeebi'aa. Karaan isaan irra adeeman sana irra adeemaa. Karaan isaan irrattiin adeeman yoo deemtanii hin ceetu. Karaan isaan ittiin adeeman yoo irra deemtan ni fayyitu. Kennaan keessan hin awwaallamu. Kennaan keessan hin dhokatu. Isin eenyuun fakkeenya godhattan? Yihudaa moo Yohaannisiin? Yoo Yihudaa fakkeenya godhattan ta'e sagalee waaqayyoo kana daldala godhattan yoo ta'e sagalee waaqayyoo miindaa godhattan yoo ta'e sagalee waaqayyoo biddeen biyya lafaa qofa godhattan yoo ta'e har'a dammaqaa. Kun isinirraa fudhatamuu danda'a waan ta'eef dubbattan, barsiiftan, hojjettan milkaa'uu dhiisuu dandeessu waan ta'eef. Maatiyoon waaqayyoo dubbii sagalee waaqayyoo mana keessan teessanii dhaggeeffattan eenyuun fakkeenya godhattan? Warra biyya lafaarra deddeebi'u moo warra akka fedha waaqayyootti deddeebi'uun? Yoo akka warra fedha waaqayyootti jettan carroomtaniittu boqonnaa argattu waan ta'eef
eebba argattu waan ta'eetiif. Kanaaf kennaa isiniif kennametti hojjechuudhaaf har'a dammaquun, har'a dhaabbatanii of ilaaluun kan barbaachisu kiristaanotaa. Filannoo keessan ilaala, bakka jirtan ilaala, ulfina ilmi Waaqayyoo isiniitiif kenne, simboo ilmi Waaqayyoo isiniif kenne kana hubadhaati ilaala. Ijoolleen keessan kan keessan miti kan Waaqayyooti. Qabeenyi keessan kan keessan miti kan Waaqayyooti. Warri biyya lafaa aangoo Waaqayyo isiniif kenne, saba Waaqayyoo akka bulchitaniif aangoon isinitti kenname addunyaa irratti biyya bulchaa jirtan. Gubbaa hanga dakaatti warra jirtan. Muudama kana kan isiniif kenne waaqummaa ilma Waaqayyootiin amantu yoo ta'e, Waaqayyoota aangoo kana isiniif kenne yoo ta'e, loogii biyya lafaa isiniif kenne bukkee jiru dhiisa. Nama biyya lafaarra jiru kana qixa ilaala. Hoggansi keessan hoggansa sirna qixeessa haa ta'u. Gaggeessummaan keessan gaggeessummaa sirna qixeessa haa ta'u. Aadloon godhiina. Biyyi lafaa kun hin hafa. Teessoon ammara jirtan irraas immoo hin lakkistu, hin buutu. Gaafa buutan hojii hojjetan akka gammaddaniif, namoonni gaarummaa keessaniin akka maqaa isin dha'aniif waan gaarii hojjedha. Waan gaarii hojjedha. Kitaabni akkuma dubbatu guyyaan warri cubbamtoota, warri hojii cubbuu hojjetan itti gubatanii ni dhufaa, dafees ni dhufaa. Raajicha Miikiyaas boqonnaa 4:1 kaasanii yoo dubbistan, guyyachi gooftaa ni dhufa warra cubbuu hojjetaniitiif, warra jireenya cubbuu keessa deddeebi'an isaan gubee balleessuudhaaf guyyaan kunis dhiyaateeraa jedha. Garuu warra kennaa Waaqayyootiif, warra Waaqayyoon sodaattaniif, warra akka Waaqayyo jedhetti adeemtaniitiif, warra ulfina maqaa Waaqayyootiif laattaniitiif, warra akka ajaja Waaqayyootti adeemtaniitiif isiniif garuu ifni jireenyaa qophaa'eera. Isin gammachuudhaan ni jiraattu. Guyyaan isiniif dhufu kun guyyaa gammachuutidha isiniitiin jedha. Miikiyaas boqonnaa 4 dubbisaa kiristaanotaa. Warri Waaqayyoon sodaattanii kennaa isinii kennameen hojjettan, isiniin gubattan, isiniif ifa jireenyaa, guyyaa boqonnaa, guyyaa fayyinaatti isin eeggata. Warri Waaqayyoon dagattanii cubbuu keessa deddeebitan, warri matta'aa keessa deddeebitan, warri dhugaan qarshii malee hin mul'atu jettan, warri dhugaan namaa malee hin mul'atu jettan, guyyaa Waaqayyoon dhufu guyyaan isinitti gubattan, guyyaan isinitti gaabbitan, guyyaan isinitti boossan dhiyaateeraa jedha Miikiyaas. Sofooniyaas boqonnaa 2 irrattis isin warri sabni saalfii hin beekne guyyaan Waaqayyoo dhiyaateeraatii walitti qabamaa gaafa jedhu yaada qalbii jijjiirra, gara Waaqayyootti deebi'u, walitti haraaramu, tokkoomu, gara jabeenya dhiisu kaanutti hima. Guyyaan kun dhufuudhaaf dhiyaateera. Waaqayyo dhufee kennaa sitti kenne si gaafachuudhaaf, adaraa sitti kenne sirkaa fudhachuudhaaf guyyichi kun dhiyaateera. Waaqayyoon nan dhufa jedhe, dhugaan ni dhufa. Fagoon jiran se'iin Waaqayyo si waliin jira. Inni kennaa sitti kenne sirkaa fudhachuudhaaf guyyaan Waaqayyo kun dhiyaateera. Isinoo saalfiyyuu hin qabdanii jedhe Sofooniyaas. Isin uummanni saalfii hin qabne, osoo Waaqayyo wal jaalladhaatu sun hin jedhe wal jibbitan, tokkoomaa otoo jedhuuti gargar baatan, warri aangoo isinitti kennamee tokkummaan gaggeessaa osoo jedhamtaniiti warri adda baasuudhaaf fiiddan hadha walitti deebi'a, hadha walitti qabama, hadha gaabbii qaba. Guyyaan kun dhufeera. Guyyaan kun hin turu. Kanaaf kiristaanotaa guyyaan kun guyyaa dhiyaate. Guyyaan kun guyyaa Waaqayyo waan ta'eetiif kennaa isinitti kenname itti hojjechuudhaaf, guyyaa isiniif kenname itti fayyuudhaaf haadha amanamummaa keessan argisiisa. Kanaatiif mootichi maal jedhe? Mootichi Waaqayyoodha.
garbicha ko ani waa xiqqoo sitti kenneen waa baay'ee sirraa argadheera kennaa siif kenneetiif amanamteetta waan ta'eetiif gammadiitti jedha. Ati yaa garbicha isa amanamaa, ati yaa kiristaana isa amanamaa, isa gara waaqayyootti guddachaa jirtu, isa gara nama afuuraatiin guddachaa jirtu, ati jaalalaan guddachaa jirtu, inni ati kennaa waaqayyootiin kan guddachaa jirtu gammadi. Siif ifni jira, siif boqonnaa jira, siif ifatu jira, siif kennaa waaqayyoo isa dabalataatu jira. Sababiin isaa kanaaf dabalaa kennaafi ati gammadi. Gammachuudhaanis gara mana abbaa kootti, gara galma abbaa kootti, gara mana jireenya abbaa kootti siif qophaa'etti galii ittiin jedheera. Isin warri kennaan waaqayyo isiniif kennaa awwaaltan har'a dammaqaa, gaabbii galaa, of jijjiiraa, fayyinaaf of qopheessaa. Kennaa waaqayyo awwaaltan sana cubbuu keessan kana himadhaatii qulqullaatii gara hojii hojjechuutti, gara afuuraatti of guddisuutti qophaa'a. Warri aangoo irra jirtan dhugummaan itti hojjedhaa. Warri hooggansa irra jirtan dhugummaan itti hojjedhaa. Itti gaafatamtu. Kan isin gaafatu immoo waaqayyoodha. Waaqayyo ofii isa isin gaafata. Waan irratti muudamtan irratti, waan irratti kennamtan irratti itti gaafatamtu. Warri daldaaltan dhugumaan daldaalaa. Warri oomisha irratti gubbaatti dhugummaan oomishaa, cubbuu malee oomishaa. Warri hooggantan dhugummaan hoogganaa. Warri murtoo laattuudhaaf kaawwamtan akkuma Museen namoonni sariyootti ragaa ba'anitti murteessi jedhame dhugummaadhaan matta'anii murteessinaa, gargaarsaatti murteessinaa, qomummaatti murteessinaa, ofittummaatti murteessinaa, amantiidhaan waaqayyoon bor na gaafata. Hojii keerratti waaqa si gaafata waan ta'eetiif. Jireenya keerratti waaqa si gaafata waan ta'eetiif. Aangoo keerratti, teessoo keerratti, qabeenya keerratti, jireenya keerratti waaqayyoon si gaafata waan ta'eef. Gatii hojii keetii immoo kan siif kennu waaqayyo waan ta'eetiif haa dammaqnu. Guyyaan waaqayyo dhiyaateera waan ta'eetiif. Guyyaan mootiin itti dhufu. Guyyaan gooftaan itti dhufee kennaa kanatti hojjette moo ittiin hojjenne jedhee itti nu gaafatu dhiyaateera waan ta'eetiif haa dammaqnu. Kanaaf kitaabni ati yaa garbicha koo waan gaarii gooteettaa, waan xiqqaatti amanamteettaa, isa guddaa irratti immoo sin muudaa jedheera. Eebba waaqayyoo warri barbaadan hadha koottaa. Kan warra walaltaniin haaramaa. Isa nama jalaa fudhattan deebisaa. Isa hattan deebisaa. Mattaa fudhattan deebisaa. Murtoo dogoggortan sirreessaa. Lafa namaa warri qota bulaan dhiibdan deebisaa. Isa maqaa namaa irratti waan yaraa gootan dhiisaa. Hadha deebi'aa. Waaqayyo sin eebbisa. Filannoonis kan keessan. Kitaaba Siraak boqonnaa 5 irratti ani filannoo lama siif dhiyeesseera. Eebbaaf abaarsa, jireenyaatiif du'a, ifaaf dukkana filannoon kan keetii jedheera. Kiristaanotaa filannoon kan keenya. Fayyina filanna yoo ta'e akka ajaja waaqayyootti, akka dubbii waaqayyootti, akka sagalee waaqayyootti haa deddeebinu. Du'a filatti yoo ta'es immoo filannoon kan keessan. Garuu addunyaan kun qabeenyi ishees tola ooltummaan biyya lafaas ni dabarti. Kan hin dabarre waaqayyoodhaaf sagalee waaqayyoof mootummaa waaqayyootidha. Mootummaa biyya lafaa dhiisaa, mootummaa du'aa dhiisaa, mootummaa cubbuu dhiisaa, mootummaa kufinsaa dhiisaa, mootummaa qomummaa dhiisaa, mootummaa isa hin dabarre kan waaqayyoo qabaadhaa. Waaqayyo waliin jiraadhaa. Waaqayyo nu barsiiseef galanniif ulfinni isaaf haa ta'u.